Masgiidni bakka tasgabbii, bakka nagayaa, bakka barnootaa, bakka wal jaalalaa, bakka kabajaa ta'uu qaba. Masgiidni bakka qulqullii qalbii saafii ta'uu qaba. Namni waan beekne illeen as keessa galee, amma bakka haakimaa yoo dhaqe ogeeyyii fayyaatu jira. Bakka seeraa yoo dhaqe ogeeyyii seeraatu jira. Bakka qonnaa yoo dhaqe ogeeyyii qonnaatu jira. Bakka hunda yoo dhaqxe ogeeyyii isaatu jira. Bakka amantii yoo dhufte immoo namuu ni jira. Rakkoo ni maal nuti bakka damiinaa dhaynee wayii haasofne, damiinaaf dhiibne. Duuba bakka teenya maal yoo dhuftan, duuba kana barra kun bara. Nuti adaba goonee deemne, isinis diddan, asittis abbaa taatan, akkam goona jechuudha. Bilaa nu qomattan malee. Masii galee. Akkana afaan dhiisanii maqaa nu balleessanii jedhan, achitti qabanii poolisni deeman achi. Mana tokko dhufa, manni banaa. Warri uffata jedhan nam tokko hin jiru. Gandi Rabbi isinitti haa agarsiisu jedhatti akkanaaf amma nama manaa dhiisanii hattuu waa fudhatan. Akkam goota, mana abbaan hin cufatin jiraate kan ati jedha akka namni. Diin sanuma waan ta'eef, diin sanuma bara. Waan sanuma ta'eef namni kun sawaabni isalleen sanii gadii miti. Akkuma gadaan zamanni nabi jalaa as fagaatuun sallallahu alaihi wasallam fagaataa deemuun, namni bara kana keessa dalage sawaaba sahaabatti qixxaata jedha. Ajru khamsiina, sahaabaa 50 keessatti dalage, kheyrii dalage, sahaabaa 50 qixxaata. Santu dhufa jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbii 50 moo 50 isaaniiti jedha, sahaabaan jidduun dhibdee. Lakkii, 50 keessan, 50 keessan caala. Gadaan kan cimaa deemu lakka nabi jalaa as fagaatu. Lakka itti dhiyaatu saniin dhama santu keessa jira. Dhama sahaabaa keessa jira, dhama taabi'ootaa jira, hambaa kanaa jira. Lakka zamanni as deemuun ammoo waan sanirraa fagaataa jira. Yeroo tana keessatti diin irra tiiffatuun, diin wajji dhaabbatuun, waan isaan gaafa san hojjetan har'a hojjetuun, kanuma zamanni kan kee boodaa yoo Rabbi fedhe Rabbiin warra saniif si dhaqqabsiisa. Kanaafuu ammallee jabaadhaa. Mana bareedaa kana ilmi itti ijaartan Sheekh Jamaalii ni bara. Sheekh Jamaalii ilmiidha kun. Maal Jamaal meeqa jira magaalaa Mi'eessoo? Way Jamaal lafa jira. Jamaal meeqa du'ee awwaalame masee lakkoofsa qaba. Manni kun hogga ijaartan waa Sheekh Jamaalii ni bara. Diin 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 san gargaartan jechuudha. Dabree kallattiin gargaarsi gabaaniin adiin. Bifuma hundaa'u kana wanni beekuu nu barbaachisa. Bu'aa nam tokkootiin. Odoo bu'aa nam tokkoo ta'e Jamaal meeqaa jira magaalaa kana? Haasii dhalatee guddate. Lakkoofsa hin qabu. Jamaal sanii wayi humaa goonee jira. Humaan goone. Jamaal kun immoo diin waan isa hojii jiru, waan Rabbii waan qabee deemu, waan ummata kana barsiisu, haajansaa waan mataasaa waan hin ta'in. Wanni ilmiin ta dhuunfaa godhuun hin taatu jiru. Ilmiin tun amma gabaabsitiin tiyya qofa godhee ittiin taatu jira. Ta ummataati. Namni waan san dalagullee waan ummataa dalagaa, waa diin dalagaa. Nuti amma bakka namni sun galu, akka namni sun itti jiraatu wayta mijjeessinu isaafi diin inni baatee deemu sanii mijjeessine. Yoo akka keenyatti namni kun ka'ee magaalaa seenee takka re'ee takka fudhatee asiin gad kutee yoo horii fudhatee deemee, wanni horuu nama dhoorgu hin jiru. Gaafa inni akkas godhe san waan inni deemu santu dhaabbata. Waan xiqqoo jiruun qabaanii naggadaa naggadadhee jiraachuu barbaadaa jeen jirra watti gaafa tokko. Gaafa dura dhabe. Saahiba kiyya tokko ni haasa'e, Rabbi rahmata isaa godhe, sheekha jedha. Yoo ati nu wajjin hashawaa tana seente, hashawaa jedhanii bakka itti dalagan. Diin kun nama isa barsiisu dhabe. Naggaaduma beekna biyya. Agabi malee hin seente, asuma kana. Waan gaarii jedhee. Kanaafuu diin gargaartanii carraan keessan carraa bareedaa. Rabbiilleen isin gargaaraa. Hortee teessan keessaa Rabbi insha Allah hortee diin keessaan dhabamne Rabbi isin haa godhu. Hortee namni itti haajamu, diinillee itti haajaman, duniyallee itti haajaman, waan hundaafuu itti haajaman hortee teessan keessa Rabbi haa godhu. Carraa san Rabbi carraa keessan haa godhu. Jabaadhaa, akkanuma itti fufaa. Tasgabbii feesisa. Diin tasgabbii feesisa. Da'waan tasgabbii feesisa. Wal loluu, wal balaalifatuun hiikkaa hin qabu. Waa gari hijaa takka du'aaf fixa, takka turaaf fixa jedha. Akkasii mii? Waa garii du'aaf fixa. Waa garii turaaf fixa. Waa garii barnootaaf fixa. Hin dhumtu akkatti. Akkanuman lafaa kaasanii guyyaa tokkotti galaanni roobee dachii dhiqee dachiin akkanuman saafii taati jechuun hin ta'u. Namni suuta wajji deema. Suuta wal barsiisaa deema. Waa garii du'aaf fixaan sun dhugumaa bee. Namni gariin fitinaa isaa yoo numa du'een malee dhaabuu hin dandeessu bee. Namni kanuma qotee awwaalu alhamdulillah rabbi nurraa daddaafa nurraa deemte jechaatuma si awwaalaa beeka namni. Akkasii bee. Dubbii namaa kana dubbii laafaan seenan. Kanaafuu naannawa masgiidaa tokkummaan jiraatu qaba. Qaceelloo wanni isin hundi beekuu qabdan. Yoo feetan alatti wal moroma. Isinii galee feetanis wal abaara ala gadii isinitti. Laakiin abaarsi masgiida dhufuu hin qabu. Masgiidni bakka tasgabbii, bakka nagayaa, bakka barnootaa, bakka wal jaalalaa, bakka kabajaa ta'uu qaba. Akkana masgiidni. Yoon kaan bar bakka itti dheessinu hin qabnu bar. Namni alatti rakkate masgiida dhufa. Kan masgiida rakkatee hoo? Eessa dhaqa? Hin ta'u. Masgiidni bakka qulqullii qalbii saafii ta'uu qaba. Namni waan beekne illeen as keessa galee amma bakka haakimaa yoo dhaqe ogeeyyii fayyaatu jira. Bakka seeraa yoo dhaqe ogeessi ogeeyyii seeraatu jira. Bakka qonnaa yoo dhaqe ogeeyyii qonnaatu jira. Bakka hunda yoo dhaqxe ogeeyyii isaatu jira. Bakka amantii yoo dhufte immoo namuu ni jira. Rakkoo dha. Namni ogeessa hin ta'in illee ni jira. Waan itti muuxannoo hin qabne kaasee lolu gara. Waan hin beekne keessa ka seenu gara. Deemee bakka hakimaa dhaqee isa lolu hin garre. Bakka mana murtii dhaqee isaa dubbatu hin garre. Bakka ogeessa fayyaa dhaqee qonnaa dhaqee isaa waan qonnaa haasa'u hin garre. Laakiin masgiida ogga dhufe taa'ee haasa'u. Isa naqu namticha kan silaa akka seeraa yoo ta'e namtichi kun ogeessa amantii waan hin ta'iniif waan kana keessa seenuu hin danda'u. Raareen tun raaree miskiinaa jechuudha. Ka abbaan fedhe irraa taphatu abbaan fedhe booda na sheekana hin cinqinnaa sii deebisaa jedha yoo fedhe. Akkasii fedhe. Yoo namni tokko boo wanni sun akkam jedhu boo sheekana hin cinqin naa sii deebisaa kan sii deebisaa jedhe. Akkanaa ba'a. Amma raaree tana hiyyeeyti jechuudha. Abbaan qabu. Namuu irraa dhiichisa. Irra guddaan bakka kanaa nama bakka isa hin nayne seenutu rakkoo akka bal'attu godha. Nama isa hin nayne seenu. Waan beekkomsaa akkuma ogeessa fayyaatiif fayyaa dhiibu, akkuma ogeessa seeraatiif seera dhiibu, ogeessa amantiitiifis amantii dhiisuu qaba. Akkana murteessa. Yookaan rakkoo ta'a. Maal nuti bakka damiinaa dhaynee wayii haasoyne? Damiinaaf dhiibne. Duuba akka teenya maal yoo dhuftan duuba kana barra kun bara. Kana bara nutu adaba goonee deemne isinis diddan asittis abbaa taatan akkam goona jechuudha. Bilaash nu qofattan malee. Malee galee akkana fa'aa dhiisanii maqaa nu balleessan jedhan achitti qabanii poolisni deeman achi. Mana tokko dhufa manni banaa. Warri obbo jedhan nam tokko hin jiru. Gandi Rabbi isinitti haa agarsiisu jedhatti akkanaaf amma nama manaa dhiisanii hattuu waa godhu. Akkam goota mana abbaan hin cufatin jiraate kan ati jedha akka Rabbi isinitti haa agarsiisu labboonni isa laala. Akkana mana manaa dhiisanii maqaa nu balleessanii hattuu waa godhu jedha. Wanni nu maqaa nu balleessan hin jiru obboleessa. Akkuma ogeessa seeratiif seera dhiiftan, ogeessa fayyaatiif fayyaa dhiiftan, Damiinaaf damiinummaa dhiiftan, abbaa gadaatiif gadummaa dhiiftan, nutilleen tana nuu dhiisaa. Kanuma kanaa wallaallus tolchinus nurratti laalaa nuu dhiisaa. Nu biraan hin seeninaa. Amma karaa dubbiin beek rakkoon kana. Nama maancan deemuu dadhabne malee nama qur'aanan deemuu nama uleen deemuu dadhabne. Kanummaan kan itti wallaallellee uleen deemuu beek. Namni qur'aanan deemu hogga maal godhu Nama hojii ol namaa akkasii maal akkasii jabaadhaa isin akkas inshaallah Rabbiin waa hunda nuuf tolcha. Mi'eessoo jechuun kun waanuma dhugaa san Rabbi nuu godha inshaallah. Mi'aa ilmii, mi'aa diin, mi'aa diinagdee, mi'aa tokkummaa bakka irraa raabsamu akkasii Rabbi nuu haa godhu. Nuu jabaadhaa galatoomallee isiniin jenna. Har'aan kanillee guyyaa guddoo akkasillee osoo hin niyyatin. Yeruma gabaabaa gizee ishaa'ii moo maal sheekha bilbile. Jum'uma qofa as salaannaa karaa kana dabarraa jeen. Dur hin jenne takkaa kee. Numan jira bar durii sana. Lafas numan beeka bar ganda. Kanuma kanaa miti. Horofa jiidha irratti jiidhan dabalanii. Kanuma kanaa miti. Nama nagaya qabutti namni dhaqa. Akkasii beeki. Ganda nagaya hin qabne yoo dhayxe atuu nama nagaya booressu taataa beeki. Atummaa. Kheyriin namatti goruu nami namatti goruu yoo ati nagaya qabaatte. Nama nagaya hin qabne namatti hin goru. Hin goru. Magaalaa nagaya hin qabne namni itti hin goru. Isin ufiifuu kararraawuu mayxan eega baaburri tokkichi kun yoo isin keessa bahe malee bar namni hirnatti buna dhugee quufee asiin numa dabra. Ciroo goree laaqana nyaatee lulluuqatee quufee asiin nu isin amma isinuma keessa dabran malee. Namni isin keessa qubatu hin jiru. Akkasuma wajjuu yoo rakkoo qabaattan yoo. Eenyu akkam taata? Rakkoo of dandeessa qabdan ofiifuu isin asii. Ta biroo ta masgiidaa maal gootanii fiddan? Tanumaa Rabbi nu haa gargaaru. Tunuu nu rakkisaa jirti. Akkasii bar. Hawaasa rakkoo birootiin xaxame kan ammas ta birootti uumuun gaarii miti. Dililleedha. Rabbillee nama hin dhiisu. Namni qotarraa gad bu'ee ana jechuurraa gad bu'ee Namalee namni hin jiruurrallee gad deebi'anii dubbiin ta Rabbiiti. Yoo ooyruu tee taate akka feete oofi. Horii kee yoo ta'e akka feete oofi. Dukkaana kan kee akka feete oofi. Diin ammoo kophaa hin qabu namni nama wajji qaba. Akkasii bar. Dukkaana kee kopha qabda, jaartii tee kopha qabda. Masgiida wajji qabna ammoo. Diinis wajji qabna ammas. Diin ka abbaa tokkootiimi. Ka gosa takkaatiimi, ka garee takkaatiimi. Diin ka Rabbal Aalamiina. Namni hoggaa diin kana qabate walit dhufa, tokko taya. Kun immoo tokkummaa eeguun, jaalala eeguun, wajji jireenya kana kabajanii bareechuun xabi'aa Islaamaati. Gaaddisi ni jiraata. Ka dhuguma saniin itti amanelleen ni jiraata, ka fafakkeessulleen ni jiraata, hattaa ka hin amaniinilleen ni jiraata. Wajji jiraata namni. Akkas godhaa inshallah masgiidni keenya ha tole rabbi akka gaaritti itti xiyyeeffadhaa nama tokkummaa diigu abbaa fedhellee hin hayyaminaa nama sababaa xiqqoo jecha ulee ummataa cabsu tokkummaa ummataa cabsu abbaa fedhellee hin hayyaminaa abbaa fedhellee maaliif waan irra jabdu mana keessaa diigan alaa jaaruun ni ta'a? Akkamitti ta'a? Hin mijaawu beek. Hin mijaawu. Gayee wanni dabre dabre tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Namni fuula Rabbii deeme deeme eessa jira? Rabbii isaa bira jira. Hukmiin isaa eenyu harka jira? Allah harka jira. Naaf yaati teenyawuu hin beeynu. Wal taanee warri har'a jiru warra durillee dabrillee eebbisaa Rabbana ighfir lanaa wa li ikhwaanina alladhiina sabaquunaa bil iimaan. Har'a immoo nuti wal qabannee ani dhugaa isinii hima warri qabrii jirullee ni gammada jedhee yaada tokkummaa nuti asii qabnu kana. Ka du'ellee irraa gammada ka jiruu miti ka jiru qofaa miti ka du'ellee irraa gammada. Kanaafuu akkasii cimsaa haala bareedaa jira haala kana irra tiysaa ummanni tokko ta'ee iida takka salaatee sha'aa'ira tokko mul'isee tokkummaan adda galuu kanarra wanni bareedaa hin jiru. Inshaa Allah. Abshiru. Baarakallahu fiikum. Abshiru. Amma fixanne. Ani ni wudu adda. Ee Sheekh Jamaal irraa waa dhaggeeffadhaa xiqqoo. Itti dhaami Sheekh Jamaal waa.